Tokkoffaa, wamaa malakat eymaanukum, waan imaa harka keessan jiru je. San maali? Dubarti, obboleeyyan, dubartiin amaanaadha je. Isiin tun daciifa je. Isiin tun haadha teeysanii, isiin tun haadha mana keeysaniiti, ilmoo teeysani je, obboleettii teeysanii. Isiin tun daciifaa naa jabeeysaa je. Rasuul alayhi salaatu wassalaam ni jabeeysina. Namni jettu warra harka akkas ka ol baaftuu fedhe duba. Allahu akbar, fajazaakumullah khayran. Jabeeyfamu qabdi haadha manaatii, haadha teenya jechuudha. Nin dabra. Assalaah ummatii wa salaatii, ummatii wa salaatii. Osoo kana jiru ruuxiin beeyyaa rasuula alayhi salaatu wassalaam. Way ummata kiyya, salaata isaanii, way ummata kiyya, salaata isaanii osoo jiruut ruuxiin irraa baate jaa rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni akka isaa si kana jaalatu hin jiru. Ishtaqnaaka yaa habiib Allah. Yaa jaalallee Rabbii, nuu fi obboleeyyan kiyyalleen si hawwine jechuudha. Jannata Rabbi waliin nu haa qabu. Kam qassarnaa bihaqqika yaa Rasuulallah. Akkanumaa wajjin haqa kee meeqa nyaanne yaa ergamaa Rabbii. Kam qassarnaa bihaqqika yaa Abal Qaasim. Yaa Abbaa Qaasim. Kam qassarnaa bihaqqika yaa Abal Faaxima. Yaa Abbaa Faaxima, haqa kee meeqa nyaanne jennaan duba. Warra haqa isaa guutu nu haa taasisu. Ummata Islaamaa kan haqa isaatiin dhaabbatu, kan gartee daandii isaa jala deeme Rabbi nu haa taasisu. Waa sadi jaalata Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Axiib, Rasuulli keenya shittoo ni jaalata jara keenya. Lammaffaa, Rasuul alayhi salaatu wassalaam dubartii ni jaalata, annisaa. Sadaffaa, Rasuul alayhi salaatu wassalaam qurratu ayni lii, dasii ija tiyyaatiin jaaladha jee. Maali dasiin ija isaa? Allahu akbar! Dasiin ija rasuula keenyaa bar salaataa, ummata keenya. Kan har'a ummanni rasuulaa salaata irraa baqate, kanarra ummanni rasuulaa subii irraa rafe, kanarra ummanni rasuulaa, obboleeyyan kiyya, fardii meeqa ofirraa dhiisee, dasiin rasuula keenyaa salaata ta'uu naa hubadhu duba. Kana duba teessuma kana waliin ta'anii Abubakri kiyyaatoo maal jaalatta jeen duba. Abubakri Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa. Yaa Rasuulallah, anis waa sadiin jaaladha jee. Maali wanni sadeen dhiiroo? Anis waa sadiin jaaladha. An tunfiqa maalii alaa Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Qabeenya kiyya ergamaa Rabbiitiif kannuun jaaladha. Haya, fuulli kiyya fuula ergamaa Rabbii laaluun jaaladha. Meeqa jedhama? Intalti tiyya warra isaa ta'uun jaaladha jedhu. Intalti tiyya warri ergamaa Rabbii ta'uun jaaladha jedhe. Meeqa? Umarii as beekaa jara keenya. Anis waa sadiin jaaladha. Eenyu jee jara keenya? Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Anis waa sadiin jaaladha. Maal jaalatte jennaan? Ta'muruuna bil ma'ruuf. Toltuun nama ajajuun jaaladha jee. Takka. Watanahawna anil munkar. Munkara irraa nama dhorkuun jaaladha jee. Meeqa? Sadaffaan, uffata carqa uffachuun jaaladha jee. Naga qabdi jee duba Rabbiif jecha. Yoom kana qofa? Usmaan ibnu Affaanii as bahe radiyallahu anhu wa ardaa. Usmaan as bahe maal jee? Obboleeyyan kiyya, ani miskiina nyaachisuun jaaladha jee. Miskiina nyaachisuun jaaladha jee. Lammaffaa, Qur'aanaan akkaan jaaladha jee, Qur'aana qara'uun akkaan jaaladha jee. Meeqa jara keenya? Itti aansee, fuula Rabbii halkan leeylii dhaabbachuun jaaladha jee. Yoom kana qofa? Aliyyiitu as bahe. Anis waa sadiin jaaladha jee Aliyyi ibnu Abi Xaalib. Ikraamu dayfi, keessummaa kabajuun jaaladha jee. Assawmu bissayfi, soommana gartee yeroo adiin aduun hawwite soommanaan ooluun jaaladha jee. Lamaami. Aduwwii. Aduwwii diin Islaamaa sayfiin mormarraa gatuun jaaladha jee. Allahu Akbar. Yoom kana qofa ummata Islaamaa Jibriil salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi samiirraa bu'ee anis waa sadiin jaaladha jee. Jibriil waa sadiin jaaladha jee. Addul amaana. Addul amaana. Amaanaa geessuun jaaladha jee. Tabliiqu risaala. Ergaa gartee Rabbii kiyyarraa gabroottan isaatti fidduun jaaladha jee. Miskiinaan jaaladha jee duba sadaffaa. Muusaa Saamiriyyi harka eenyu guddate? Muusaa Saamiriyyi. Harka Jibriili. Miskiina jee fuudhee guddisee achumarraa kafre. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka harka Fir'aawnaa guddise kasaa godheet ka harka Jibriili guddiseef jalaa fageeyse. Qaceelumtii ka qabu eenyu jarana? Allaha jalla jalaalu. Kan nama qaceelchu Allaha jara keenya. Wanni isin naaf hubachuu qabdan. Yoom kana waa sadii mire? Jibriil waa meeqaan jaaladha jee? Sadeen. Amaanaa geessuu, ergaa geessuu, miskiina jaalachuu. Yoom kana qofa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala Subhaanahu wa ta'aala anis waa sadiin jaaladha jedhe. Seedoo qalbiin gabroottanii hogguu wal taate Rabbii si shariika yaa obboleessa keenya. Qaamaa qalbii keenya yaa gartee jama'aa masgiida Abul Kees qaamaa fi qalbii keessan Rabbi tokko haa taasisuun jechuu barbaada. Rabbi waa sadiin jaaladha jedhe. Tokko jettee katabdaa jira. Lisaanan zaakiraa arraba na zakkaruun jaaladha jee. Wa qalban khaashi'aa qalbii gartee khushu'a qabduun jaaladha jee. Wa jasadan ala albalaa'i saabira qaama gartee balaa irratti obsuun jaaladha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata Islaamaa isinoo maal jaalattan duba? Eh? Allahu Akbar. Warra Rasuula faana bu'u Rabbi isin haa taasisu. Ani sahaabaan gurguddaan Rasuulaa san Rasuulaa wajjin taa'ee waan jaalatan waan onneen isaanii jaalattu burqisiise osoo nu taate addunyaa jaalanneen naqa. Eegaa kaaniis maarreetiyyaan jaaladha mee dila Hogguu karaa kanarra gabbaatan waan baajaajirra barreeffame laalaame. Barreeffamni baajaajirra barreeffame san maal ibsa? Irra guddaan 90%, parsantiin gartee 90 dubartii ibsa. Lubbuu tiyyaa, maarree tiyyaa, maarree tiyyaa. Waxussila maa fi suduur jennaan duba. Wooma as keessa kuftee boru inshaallah burqisiisuu teessennaan duba. Namni osoo dubartii jaalatuu du'e osuma dubartii jaalatuu ruuhiin irraa baati. Namni gartee osoonii fi wallisuu du'e osuma wallisuu ruuhiin irraa baati. Qaabina irraa. Namni osoo zinaa dalaguu du'e osuma zinaa dalaguu ruuhiin irraa baati. Mee information tokko kan isin keessaa dhufe gurra keessan hin ga'u. Obboleessa kiyya tokko rahmatullah alayhi hafizahumullah. Dhiira rahmaanii Rabbi umrii isaa haa dheereysu duba. Namni sharaa sirra turee sharaa baay'aa namni mancaan sirra uree ni dhaabbata. Jechuun ni fiiga dura ni fiiga hin fiigu. Nama jihaada godhee jira torbaanuma kana keessa. Namichi Baajaaj shufeerri kanuma qabatee dhaabbata yaa. Baajaaj duuba kanaanuma sossoote akkanatti. Sabaayitu maaf akkana jee ogguun tirikaan adda irraa qabaa dhaqee itti ibsu walit jira yaa nam lamaan. Innaa lillahi. Yoom torbaan kana keessa Ramadaana keessa halkan zaa shanitti. Halkan zaa shanitti. Hogguunii fi Laal ka dayyuusni kami beeytu? Dayyuusni ka baajaa qabatee hiriiraaf jecha akkasitti taa'u sani. Dayyuusni aboo dhiira akkanaa Rabbi isin hin taasisin. Rabbi haa qajeelchu jenna du'a. Mee aamiin je'i. Maaliif? Hin usinaa ummata keenya, wanni soo rooba sami dhoorke tana. Wanni rooba sami dhoorke tana. Gaaf tokko seenaa kanaaniin haasawa kiyya gabaabsa. Jamraalleen gana isin hafatti na fakkaata. Arra nama deeggarreenne. Daa'ii tokko deeggaruu barbaanne arra Sheekh Abdii Kaasirraa daawaa gorsan gartanii miti. Ni kufe obboleen kiyya. Ni kufe, deeggaramuu qabu jettanii yeera keenya. Namni deeggaramuu qabu kana. Nama waan danda'u nuu raabsi. Nama waan danda'u nuu raabsu, garuu gaafanni dadhabe cinaa dhaabbachuun dirqama keenya. Seenaa kanaan hin haasoo keenya gabaabsa, shabaabni kaa keessa deema. Kaa keessa deema. Ol kaa shabaabni. Imaamaatti kan haaranii cinaan keessa deema. Keessa deema. Tasaatuun haruu bichaa irratti miti. Keessa deema. Okay, Fran. Khayr. Tadaa'ii dibata. Haya. As deebi'a. Allahu Akbar. Bakka takkatti wali qabee du'aa itti godha. Seenaa kanaaniin insha Allah sagantaa keenya goolaba. Seenaan kun gaaf tokko waan ajaa'iba isinitti ta'u, zamanni zamana Nabiyyallaa Muusaati. Akkuma nuti rooba dhabne kana biitti rooba dhabde jara keenya. Hoggu rooba dhaban kana Nabiyyallaa Muusaa wajjin dirree bahanii waxyiin godhame. Osoo gartee namni amata gartee akkana akkana badiina dalagee jiru isin keessa jiru akkamitti rooba agartaniin duba waxyiin itti godhame. Duba yaa Rabbii kiyya, akkamittiin duba da'awaa godhi jeenii miti Rabbiin, akkamittiin namicha kana gurraan giyennaan ati lallabinuu gurraan giyaa jeen. Yaa namicha amata hangana amata 40 badii Rabbi dalaguu jirtu, sababa keetiin ummanni rooba dhabee jira, ummata keessaa bahi jee lallabe. Hogguu inni lallabu namichi bakkuma sanii firrifatee jechuu jara keenya. Firrifatee, yaa Rabbi nan qaanyeessinii na sattari jedhuma. Hoggunni kana jawu, obboleeyyan kiyya, maaltu ta'e seetu? Bakkuma sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tawbaa isaa qeebalee roobni samii dhangalee duba. Hoggu roobni samii dhangala'u, Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam nama gartee toobaa gara Rahmaan deebi'e kana agaruun fedha. Yaa Rabbii kiyya, gabricha kee kana agarsiisi jeen. Jennaan Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka isaa nama sattaru hin jiru. Akka isaa sattaarii hin jiru. Maal jee beeytu? Namichaan amata gartee gaafa inni badii dalagu jiruuhu, namichaan gaafa inni badii dalagu jiruuhu sin garsiisin, arra kiyyatee waa sin garsiisu jeen duba. Akka isaa nama sattaru hin jiru. Ilmi namaa ammoo tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuha, tawbaa qulqullii gara Rahmaan deebuu qaba. Yaa obboleeyyan kiyya, baatiin Ramadaanaa shahru tawbati wal gufraan, baatii tawbaatii, baatii araaramaati. Baatii wal hassadanii miti, baatii wal hamatanii miti, baatii zinaa dalaganii miti. Baatiin tun baatii keessa salaatallee dhiisanii miti. Kana hogguun jahu Ramadaana booda salaata dhiisaa jechaan jiran. Ammoo baatiin tun baatii keessa mudhii hidhatanii Rasuul alayhi salaatu wassalaam hogguu halkan gara kurnan boodaatti hafe, eyqaza ahlahu wa shadda miizarahu wa ahyaa laylahu bilcibaada. Halkan isaa mudhii jabeeyfateeti fuula isaa dhaabbata, warra isaa ibaadaa irratti dammeessa, halkan guutuu ibaadaan jiraachisa. Rasuula hordofna warri attu harkanaa baasitu ba'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Warra ganda keessa badii dalagu kana daawaatti godheetta mee harka keetiin barbaadu. Allahu akbar, Allahu akbar! Afaan tokkoon itti dubbanneettanii, ija takkaan laalleettanii, miira tokkoon itti deemne jettanii, naman hamannu jettanii, waliin hassannu jettanii, Rabbi isin haa milkeessu. Yaadaa muraada isin haa guutu. Xiqqoo isin kannattan guddootti isin haa jijjiiru. Jamraa darbattanii. Allahu akbar! Fajazaakumullahu khayran, obboleeyyan kiyya. Insha Allah yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu, quuqaa isin dhaabbatu Rabbi isin irraa buqqisu. Yoon kaniin dogongoru taate, obboleeyyan kiyya, waan haasawa kiyya kana keessa kan dogongorri dhufe anaaf dhiiftan, haasawa kiyya irraa insha Allah waan isinitti tole naa fudhattanii insha Allah. Arraaf xiqqoo tana naaf guddifadhaa. Wallaahu ta'aalaa a'lamu bissawaab. Wa ilayhi al-marji'u al-ma'aab. Wa aakhiru da'watii alhamdulillah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi.